إذا كنت في قوم فصاحب خيارهم، إذا كنت في قوم فصاحب خيارهم، ولا تذهب الأردى فتردى مرضي. عن المرء لا تسل وسل القرين، فكل قرين بالمقارن يقتدي. عليك بأرباب الصدور، فمن غدا مضافا لأرباب الصدور تصدرا. فرفع أبو من ثم خفض مزمل يبين قولي وليس irraa haasawa. Saahiba irraa, saahiba gaarii filadhu, saahiba hamaa irraa fagaadhu, saahiba yeroo ganama hunda kitaaba isaa qabatee sheenuuree bira deemu san filadhu. Halkan TikTok keessa bulu osoo hin taane, hawaan adda addaatiin shaakalu osoo hin taane, ka ganamuu barnoota bobba'u, haamilee si jabeessu, ka barnoota irratti si kakaasu, ka akkasii filadhu. As-saahibu saahib jaarabni, saahibni akka gartee makiinaa wal harkisuuti nama harkisa. Imma ilal khayri wa imma ilal sharri. Wa rahmatullahi wa barakaatuh. Maashaa Allah, arraan tana waa nama Oromiyaa keessa jiru fakkaannu. Eega namarraa eegalle Arabiyyuma dhageeffachaa oolle, asiin mantiqaan, asiin nahwiin, asiin balaagaan, namummaa biyya Arabaa qalbiin kunneeti Araba keessa oolleen baana. Allahu Akbar. Moo jaarsa guutuutu kan Arabaa yoo. Maashaa Allah, Allahu Akbar. Rabbi isin haa dhiisu. Sheekh Muhammad Nuruddin, Sheekh keenya Sheekh Nuuree, Rabbiin umrii nu haa dheeressu. Biyya tana biituun duriis biyya ulamaa'iiti. Biyya akka Sheekh Usmaan Boosaysaa fa'aa, biyya loqaa Sheekha loqaatiin beekamaa ta'e, nahawii fa'aa beekamaa ta'e, sarfii fa'aa beekamaa ta'e. Sheekh Nuureen, Sheekni keenya Sheekh Nuureen, Sheekh Usmaan Boosaysaati asitti deebi'ee biyya tana ilmiidhaan ibsaa jira. Allahu Akbar. Ilmaan dila kanaa sun nu oomishaa jira, balaagiyyoota oomishaa jira, sarfiyyoota oomishaa jira, manaatiqaa sun nu oomishaa jira, nuhaata nu oomishaa jira. Mee qalbiftan? Namni waan beeku waan qabu beeku, warri jaarsa yoo fira wallaaltan akka reefu isheen dhiyeessanii, yoo fira wallaaltan warri biraa ishee irra qaalimaa jira jedhan horee. Ni jabeeffatanii? Allahu Akbar. Jabeeffatuun irraa barachuudhaani, jabeeffatuun hawaasni biyyaallee nuhaata ta'u, hawaasni biyyaallee sarfiyyoota ta'u, hawaasni biyyaallee balaaqiyyoota ta'u qophiidha. Darasummaan biyyaan isin barattee as keessaa yaa'uun sirriidha ta'u. Sirrii miti. Kanaafuu warra irraa baratu Rabbi isin haa taasisu. Sheekha wanni gammachiisu irraa baratu keessanii, sheekni wanni as ilmii tana laffee fannii gosa adda addaa, namni zamana kana keessa dhugaa walii himuudhaaf, zamana social miidiyaan nama shaakale, zamana TikTokii ilmii keessa nama yaasaa jiru. Zamana kana keessatti namni akka lafaa ka'ee nahawii dhukkee irraa kaasuu, balaaqaa dhukkee irraa kaasuu, mantiqa gara daaraa nama godhu kana, qadiyyaa fi kan hunda dhukkee irraa kaasuu, tasawuraataa fi waan adda addaa achi keessa jira. Waan namni zabana dur malee zabana kana warri himmaan isaanii laafte, warri hamileen isaanii buute kun baay'inaan, namni hamileen namaa bu'ee jira, namni fannii takkaa'uu barbaratee bakkaan gahuun itti ulfaattee jirti. Yeroo kana keessa namni fannii gosa adda addaa, barnoota gosa adda addaa, fannii kun lafa Arabaati, barnoota gosa adda addaa, fieldii adda addaa jechuudha. Barnoota gosa adda addaa walitti qabatee sheeni gosa adda addaa ilaa fannii 12 jira fanni Arabaa kana keessa. Fannoota san sheenii asi barsiisaa jira. Jaarsoon burqaa ilmii taatee jirti jechuudha. Masdara fanniilee adda addaa ta'uu jirti. Burqaalee asirraa aalamaaf raabsamtu ta'aa jirti. Ulamaa'iin as keessaa isin biraa barattee ifaa kana qabsiifattee akka yaatee hawaasni naannoo kanaa dukkanatti kan hafne si dhaabnu nuti. Waliigallee mi? Sheekha akka sheekha jaarsoo kana kumaatamaan haawwan biyya kana nuu ta'uu qaban. Qophiidha? Sheekha Nuureedha kumaatamaan nuu ta'uu qabdan, mana hunda keessaa Sheekh Nuureen gad oomishamuu qaba. Warra bakka biraatiin dhufee asii barata qofa osoo hin taane, dhalataan naannoo kanaatis bakka bu'aa ilmiin walirraa dhaalamaa deemti. Namni lafa malee akkumatti makaddaarra ciqilfatee leessa bitta manni walaa bitta haalli akkuma lafaa kaanii hin taatu, kana namni lafee as ga'e. Wareegamatti kafaleeti, yeroo isaa qaalii dabarseeti ilmii kana akkana qoma galfatee as ga'a. Fanniileen amma himnu kun fannii hifzitti haajamtu. Waanuma akka namni lafee kitaaba dubbisuu miti. Irra barreessee dhiiftu miti. Waan haffazdee qoma galfattee qomarraa haasoftu. Ilmu fi suduur laa fi suxuur tayyaan sanii wareegama sirraa barbaaddi, laffoo sirraa barbaaddi. Nama ijoollee nama jammaanii reefu asirra oofisan hagam takkatti laffaanii, hagam takka isaan qaatiraatti bulanii, nama waan kana qaree beekaa jechuudha. Kun akkanumatti ammoo akkanumatti hidhii ciniinaa jechuudhaan jechuun bakka kana naman geessistu. Laffoo namarraa eegama, TikTok cufuu barbaachisa, Facebooka cufuu barbaachisa, kitaaba bantee halkan afaan itti kaayyachuus barbaachisus, buna bira keessee kitaaba keessa buluu nama gaafachiisa. Wareegamatti kafaluun nama barbaachifti ilmiin tun. Fanniilee adda addaa jennu kun. Kanaaf obboleeyyan kiyya, dhugaa walii uumamaa namni yoo fanniilee adda addaa kana beeku qofa dhiira ta'a. Nama ta'a. Hogguutaan namni adda addaa si tuffata. Woomaati barattu kanatti illee waan itti qaraastu kana illee namni si tuffachuu mala. Akka namni si hin tuffanne qixa sirriitii waan silaa baratamuu qabu san barattee, hadiisa Quraana kan ittiin kaddamtee, hadiisa Quraana qixa sirriitiin namatti himuudhaaf, qixa sirriitiin fassaruudhaaf, ammallee istiqlaaliyyummaa namummaa taatee iftaatee of taatee deemuu, akkuma sheekni jiru ajab sheekni jala barreesse qofa jalatti eeguu osoo hin taane, maaliif sheekni bakkatti sheekni dogoggoree sirreeffachuu dandeessa. Yoo kana fanniilee kana hunda kan baratu taate, bakkatti sheekni kee dogoggorellee sirreeffattee oofuu dandeessaa jechuudha. Istiqlaaliyyummaa waan jedhamu yookiin iftaatee dandeettii kee mataa keetiitiin qixa sirriitiin gad laaltee hubachuudhaaf si gargaarti fanniileen adda addaa kun. Kanaaf barnoota gubbaarra fiiguu osoo hin taane, keessa qaqqabanii qaroo qilee keessa oofqii isheedhaa keessa gallaalanii barachuudhaaf fanniilee adda addaa kanaatu nama gargaara. Barattoota keenyaa warri dhaamnuuf, akkaataa ammatti jirtan kana, akkaataan amma isheenis itti barsiisaa jiru kun akkaataa hedduu filatamaadhaati. Ilmi jechuun ilmi hifziidhaan qaraamtu. Warroota adda addaa saahiba hin godhatina. Warroota barnoota irraa hamilee nama buusu, warroota barnoota irraa duuba nama deebisu, warra akkasii saahiba irraa fagaachuun namarraa eegama. Saahiba filachuu qabdan saahiba hamileen isaa barachuudha, saahiba hamileen isaa aalima ta'e barsiisuudha, saahiba hamileen isaa dheertuudha. Nama akkasii filachuun nama irraa eegama. إذا كنت في قوم فصاحب خيارهم ولا تصحب الأردى فتردى مع الردي جان. Kanaafuu ولا عن المرء لا تسأل وسل عن قرينه فكل قرين بمقارنه يقتدي. فرفع أبو من ثم خفض مزمل يبجن قولي مغريا ومحذرا جان. إذا كنت في قوم فصاحب خيارهم، إذا كنت في قوم فصاحب خيارهم ولا تصحب الأردى فتردى مع الردي. عن المرء لا تسأل وسل عن قرينه فكل قرين بالمقارن يقتدي. عليك بأرباب الصدور فمن غدا مدافع لأرباب الصدور تصدرا. فرفع أبو من ثم خفض مزمل يبين قولي مغريا ومحذرا. Akkana jeeti walleessa arabaa irraa haasawa. Saahiba gaarii filadhu, saahiba hamaa irraa fagaadhu, saahiba yeroo ganama hunda kitaaba isaa qabatee sheenuuree bira deemu san filadhu. Halkan TikTok keessa bulu osoo hin taane, hawaan adda addaatiin shaakalu osoo hin taane, ka ganamuu barnoota bobbo, haamilee si jabeessu, kan barnoota irratti si kakaasu akkasii filadhu. الصاحب الصاحب jaarabni saahibni akka gartee makiinaa wal harkisuuti nama harkisa. إما إلى الخير وإما إلى الشر nama harkisa. Saahiba gaarii filachuun hedduu murteessa. Keessaa namni waa baratu saahiba jaba, saahiba faxina, saahiba si su'aalu. Majlisa keessatti hedduu wal su'aalu barbaachisaadha, wal gaafachuu barbaachisaadha. Ilmiin haala kanaa qoma keessatti namaaf sabatti gan namaaf dhaabbatti. Ilmii keessatti barbaachisaan saahiba filachuu eega sheekaati. Saahibni murteessaa waan ta'eef, nama zabana kana waan shawaaqilaatu heddummaate, aqabaatu heddummaate, waan ilmii irraa ibduuba nama deebisuutu heddummaate keessa zabana kana akka dur caalaa. Kanaaf aafaata ilmii jalaa bahuudhaaf saahibni murteessaa, sheeyni murteessaa. Tawjiihaata sheekaa jala deemnee, akkaataa sheeyni karaa nu kaa'u, akkaataa sheeyni itti baradhaa nuun jee, kitaaba sheeyni barachaa nuun jee, akkaataa sheeyni itti barsiisee deemnee, yeroo gabaabduu keessatti fanniilee hunda wali qabannee nama taanee aalama kanaaf gumaachuu dandeenya ilmii kana. Akkuma if tuffachuun hin barbaachisu. Anjaarsatti dhaladhee ilaaluun hin barbaachisu. Bakka feete dhalattee aalama kana barsiisuu dandeessa. Sheekh Muhammad Amin Karroodhaa biyyuma Karroo kana dhalatanii beektan. Aalama kana guutuu barsiisee asuma keessaa bahee. Sheekh Muhammad Ali Yaaduu Walloodhaan biyyuma Walloo kana dhalateet addunyaa kana guutuu, aalama kana guutuu darasaasaa godhee, barattoota isaa deebisee, addunyaan guutuun aalama kana guutuurraa kitaaba isaa irraa barachaa jirti jechuudha. Akka namni bakka itti dhalate odoo madaalamne, hojii isaatiin madaalama, maalummaa isaa hojii isaatiin mirkaneessa. من بطأ به عمله لم يسرع به نسبه. Gosa kiyya akkanaan, maarreen kiyya akkanaan sin baaftu. Hojii keetii fi siitu nama si godha, hojii keetiitu nama keessaa si baasa. Yoo ati jabaattee as baate, warra keessanis siin dhaadata, biyya guutuu siin dhaadata. Hoggaataan namuma hizbuu qoxaraa kajaan abalu ganduma keessa si lakkaa'u malee, ati waa takka nama nyaatee dhugu yoo taate, bu'aa takka illee hin qabdu. Nama ibbira kutee hawaasa fayyadu, nama ibbira kutee biyyittilleen maqaa isaatiin dhaadatu, biyyattillee gurra godhu ta'uudhaaf mudhii hidhannee barachuu qabna. Mudhii hidhannee barnoota lafaa hoonurraa eegama. Hawaasni keenya hundi keessan warri barattoota kana akkana nu qubsiiftanii, sheeka akkana nu qubsiiftanii, ilmii kana damoosa baaftanii fi barsiisaa jirtan hundinuu Rabbi isin haa milkeessu. Ilmii kanallee ganda keessan mana hundatti Rabbi isin haa galchu, qomatti Rabbi isin haa galchu isin jenna. Hedduu isin irraa gammanne. Warra jaarsotaa Rabbiin isin irraa haa jaalatu. Ilmii qubsiiftanii akka warra Ansaaraatti Muhaajirtoota qubsiiftan, ilmii qubsiiftan, sheeynota qubsiiftan, barattoota isaa qubsiiftan. Kana jechuun hadiisa qubsiisaa jirtan, Quraana qubsiisaa jirtan. Waan hadiisa Quraana kana ittiin namni baratu, waan namni ittiin aalima ta'ee, urjii addunyaa kana ta'ee, aduu addunyaa kana ta'ee itti as ba'u qubsiisaa jirtan. Kanaaf Rabbiin jazaa keessan jannataan Rabbi isin haa kafalu. Asirratti illee jiruu bareeddu Rabbiin isin haa jiraachisu. Rizqii biyya tanatti tabaharaa tabaharraa asitti Rabbi isin haa yaasu. Jimaa keessan dahaba meerkuura Rabbi isin haa godhu. Bishaan dachii keessaa isin haa baasu. Barakaa dachii Rabbi isin satamuu isinii buusee dachii Rabbiin isinii baasee. Diinii fi duniyaan Rabbiin ol isin haa fuudhu. Akkuma Nabii alayhi salaatu wassalaam, inna Allah yarfa'u bi hadha al-Qur'ani aqwaman wa yada'u bi akharin. Warri biyya kanaa diin jaalachuudhaan milkooyne akka jettan, Qur'aana qubsiisuudhaan milkooyne akka jettan, kara hundaa waa hunda Rabbiin kheyrii hunda isin deebise, kara hundaa warra milkaa'u Rabbi isin haa godhu. Biyya keessan burqaa akkuma agaraa jiru kana jalqaba bareedaa asirraa mul'ataa jira. Asumarra akkanuma biyya hundaa warra ulamaa raabsu, biyya hundaa warra ilmii raabsu, biyya hundaa warra Qur'aana raabsu, hadiisa raabsu, fanniilee adda addaa raabsu, warra akkasii Rabbi isin haa taasisu. Nuura shayii nuuree jabeeffadhaa, ulamaa'ee cinaa dhaabbadhaa, barattoota keessan jabeeffadhaa. Amma shayii nuureen gaanii asi dhaabbattee jirtu, gaanii kana immoo abbaatu qoxaarii irraa hidhata, gaanii abbaatu qoxaarii mana isaatti hirkifatee irraa qabsiifata. Ilmii kana isiniitu mana hunda ilmoo itti barsiifatee ifiif itti baratee mana hunda keessatti ibsatuu qabaa jechuudha. Gaanii guddaa asitti isinii dhaabbatee jiru kanarraa fayyadamuun isinirra jirti. Yoo ifii bira ciiftan ammoo sheenaa fi eegeen gama boodaati jiranii booda akka sheenaan isin hin mudanne ammaan tana fayyadamuu qabna. Warri barattoonni bakka biraa fagoo irraa dhufan baratanii nu keessaa deemuu malan, warroota asitti dhalate, namoonni dhalataa naannoo kanaa ilmiidhatti bobba'uu qaba. Kanaaf ammoo haadha abbaa murteessaadha. Ilmi mana keessaa yoo haadha abbaan waan haadha abbaan xiyyeeffannaatti kennan, waan haadha abbaan murteeffan lafaatti kaa'anii, ilmi kun lafaa ka'ee aaliman ta'u, akkuma lafaa ka'ee doktora ta'uu hin danda'u. Madarasaan tokkoffaan haadha abbaadha. Haadha abbaatu qiimaa Quraana kanaa beekuu qaba. Qiimaa barnoota kanaa beekuu qaba. Hoggaa isaan kana jabeessan ta'an, ilmoon isaaniillee yoo isaan mana isaanii keessaa marxifatan akkasitti addunyaa kanaaf gabaatee addunyaa kanaaf gumaachiti. Ulamaa taarikaa isin duraa yoo laallees, warra akka Imaamu Shaafii, Imaamu Ahmad, warra akka Bukaariidhaa, Muslim hundaa'u haadha abbaa marxifatee, kaanuma haati kophatti itti marxifatteeti aalima bira geessitee akkasitti aduu addunyaa kana urjii gootee, aduu gootee gabbaafte jechuudha. Kanaaf haadha abbaan murteessaadha. Ilmoo isaanii aalima godhanii, doktora godhanii gabbaasuudhaaf, akka addunyaa fayyadu ilma isaanii godhanii gabbaasuudhaaf haadha abbaa murteessaadha. Keessaa haati faan warri tarbiyaa waa haasawan gahee kanarratti akka gaarii gahee qabdu, haadhaatu akka gaarii gahee qaba. Ilmoon baay'inaan haadhatti irra dhiyaattee abbaarra haadha waa hedduu gaafatti, yeroo hedduu haadha hojii dabarsiti. Haadhaatu ilma isii keessatti Quraana irratti agarsiisuu qaba, hadiisa irratti agarsiisuu qaba, jaalala Quraana irratti agarsiisuu qaba, jaalala salaataa irratti agarsiisuu qaba, salaa ibaadaa irratti agarsiisuu qaba. Kanaaf wanni isin gabaabsinee isin dhaamnu, barnootatti xiyyeeffadhaa. Barnoonni kun xiqqaa fi guddaan qabu. Wanni barnoota darasaa qofaa kan hin jiru, barnoonni waliigala nuti waliigala nu hunda turfe, abbaa guddaas ta'ee, haayyoos ta'ee, shamarran, dargaggeessa, qeerroo fi qarree keenya hunda walqixa. Kullukum raa'i wa kullukum mas'uulun an ra'iyyati. Namuu itti gaafatamaan nurra jira baratuufis, namuu itti gaafatamaan nurra jira barsiisuudhaafis. Abbaan manaas itti gaafatama qaba ilmaan isaarra, haati manaas itti gaafatama qabdi. Waan Rabbiin itti gaafatamarra kaa'e namuu qixa isaatiin bahuu eegama. Sheeyini ganda keessa jirus barsiisuu itti gaafatama. Rabbiin wala nas'alanna alladhiina ursila ilayhim wala nas'alanna almursaliin. Nama hundaa'u gaafatuuf jiraanna. Ilmi namaa hundaa'u, ambiyoota illee gaafatuuf jiraanna, waan ergaa kiyya geessitanii uummatatti. Hawaasas gaafatuuf jiran irraa qeebaltanii. Ulamaa'iin warasatul anbiyaa'idha. Bakka ambiyootaa san jiran, ergama san geessu jiran. Ulamaa'iin Rabbiin ni gaafata uummata barsiiftanii. Hawaasa tokko naaf hundaa'u gaafatuuf jiraata. Waan Sheekh Nuuriin asit barsiisu irraa baratanii Rabbiin nama hunda irraa gaafatuuf jiraata waan ta'eef, nu hundinuu qixa sirriidhaatiin barnoota kana barannee, diin kan itti hojjennee, diin kan amantii Islaamaa bareedduu Rabbiin nuun bareeche kana, nuun faaye kana, bareedina siidhaa if hin jijjiirree, haala amala keenya ittiin jijjiirrannee, hojii keenya bareedaa ittiin babbareeffannee, warra amantii kana keessa hin jirrellee da'awaa goonee itti yaamuun, hojiidhaan itti yaamuun, jecha dura gochaan itti yaamuun nama hundarra jira. Nu kun masuuliyya manuu hundaati, masuuliyyummaa xiqqaa guddaadhaati, itti gaafatama dhiiraa dubartiiti malee waa kanam tokko qofatti sheekatti achi ilaalanii miti jechuudha. Islaaminaan ammallee roga kara hundaan guutuudhaati. Islaaminaan afuusaa keessa seenuu qabdi. Waan masjiida qofatti, miraaba qofatti keessatti hambisanii miti. Islaaminaan akkaataa fuudhaaf heerumaatti wajji wal qabata, akkaataa jiruuf jireenyaatti wajji wal qabatti, akkaataa ollaatti wajji jiraatu wal qabatti. Diin kaamil mutakaamil, diinii kara hundaan guutuudha. Kawaa hundi keenya, dustuurri keenya hundi isiidha. Akkaataan bobba'u gala keenya, akkaataan itti hojjennu, itti qotannu, itti daldalannu, waa hundi Quraanaa fi hadiisa keessa Rabbi waa hundi nuuf fixee jira. Maa farraxnaa fil kitaabi min shay'in. Nuutu bira garti baratuu dhiisee wallaalee cinaa ciisu jira malee wallaala keenyaan. Isiin laga biraa jiraattee nuti laga biraa keessa deemuu jirra malee, yoo ka barannu taane islaaminaa keessa wanni hafe takka inni Rabbiin itti nu baasin hin jiru. Barannee itti hojjechuu qabna. Akkaataa Rabbiin jeetti bobbaanee galuu qabna. San ta'uudhaaf immoo barnoonni murteessaadha. Salaanni barnootaan malee hin ta'u, soomanni barnootaan malee hin ta'u, Rabbi barnootaan malee hin beektu, ergamaa kee barnootaan malee beekuu hin dandeessu, diin kee islaamaa barnootaan malee beekuu hin dandeenyu. Gabaabsinee barnootatti xiyyeeffadhaa isin jenna. Akkasumallee warra irraa kana eebbifaman barattoota keenya warra irraa kana akkana garsiisa ajaa'ibaa nu agarsiisan kana hunda isaanii Rabbiin ulamaa Rabbiin nu haa taasisu. Ka sheeka isaanii caalee argamu Rabbi isaan haa taasisu. Ka addunyaa kanaaf ilmii kanaaf funuun adda addaa addunyaaf gumaachu Rabbi isaan haa taasisu. Warra akka sheeka Adun Golloo faa Rabbi nu haa taasisu. Warra akka sheeka keenya Sheekh Ahmad Amin Karroo faa Rabbi nu haa taasisu. Warra addunyaa kana qaraayisee addunyaa kana barsiisu Rabbi nu haa godhu. Xiqqaa keenya Rabbiin nu haa guddisu. Warra guddate yeroo gabaabdu warra bikka gahu Rabbiin nu haa godhu. Ulamaa ijaarsa keessaa ulamaa akka ajaa'ibaa ta'uu hojjetu Rabbiin nu haa agarsiisu. Sheekan keenya kan dura asirra barsiisaa turan, naannoo tana barsiisaa turan, kan fuula Rabbii deemnee Rabbiin rahmata haa godhuufi, haqa Sheekh Usmaan Boosiisaa fa'aa Rabbiin rahmata haa godhuufi. Haanni isaan barsiisaa turan qaccee isaanii sun deemtee ilaa ammaa kun akkana deemaa jirti. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Warra duba haada kana walirraa dabarsaadhaa, walirraa dhaalaa, silsilaa kana akkatti fufsiisaa hanga qiyaamu sa'a, ilmii namarraa dabartu, ilmii namarraa dhaalamtu, ilmii muta'addii uummanni juusan, warra akkasii duba gartee Rabbiin nu haa godhu jenna. Biyya kana keessaa baay'inaan sheekha ulamaa'ii heddummaatti as keessa oomishamtu arkuu feena. Insha Allah karaa buutanii jirtanii, yeroo gabaabduu keessatti ulamaa'ii as keessa oomishamtu. Bakki kun bakka burqaa ilmiidha, bakka masdara ilmiidha, bakka masdara funuuna adda addaa. Warra akkasii gartee Rabbi isin haa godhu jenna. Ulamaa'ii hedduutu gaanuu booda hafe. Insha Allah yeroo biraatillee warra walitti deebi'ee yeroo bareedduu waliin ta'us Rabbi nu haa godhu jechaadha. Sila akka wal yaadneen, akka wal jaalannuun waa hanganitti illee addan baanu, karaanis gaafa fagoodhaa bakka itti galullee hin dhiifamu irraa ta'a jechaadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.